بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم درا درسو قال إنسا جتشو درا نتي أكا ورا دعاتا ورا معلومة حقيقة إسلام ما جرين دلنا ماتيف إسلام ما مالجو أمنتين إسلام أمنتي سجادة وفامتيمتي أمنتي مهرابا وكين أمنتي منبرا أمنتي إبادة أمنتي مسجدها وفاتيمتي أمنتي جرينياتي سيري ربي مسجد قفا كيسا ميتي كيسي كي كيسا قال دلدلة كي كيسا سين قبا كي كيسا سين حقا جرينيا سي في ربي جدو سي في سجدو جو سيري ربي سينا جدو نمني قرينا منتي إسلاما أكرمت منتي يرو رمضانا يرو أيانا تقوس كلينس إساء قفرت فكس قراني يرو كان أكوانيني الرقلات أني كسبون أنكنا جرينيا أنكنا سياسة كيست وجنسة كيست أنكنا كلت الددا كيسك أبو أمنتي روحي أمنتي قبري أمنتي قلبي قفتي قفاب سنتجرو إسلام من جرينيا حياة كاملة شاملة جرو قوتوف كيسك أبو كم تنكمني لا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير كقامة كان أومي كالدنيا كان أومي كأرضي أمي سمي أمي بوتتي أمنتي كان كانوا ترجي أمنتي كان كانوا فلتي أمنتي كانوا جالتي قرآن كانوا بوس النبي محمد النبيوتكما تمكم إباتما دلنا ما تفرجي سلافوكما ميشوتين كمو يتوجتمي قباف إيه فمو مانوالي توجين بقى كجل فمسا تلفزيون يكون يو أستويت إنكو بتاع تشتويت إن دلقا تشتويت إنشوف ما هذا مانوالي كوني قد تشجرين أرضي كنا جلك أبغاف لأن وهجا غاف دونوتي قرآن نتركي مانوالي أرضيتي مانوالي جرين ياتي كدبر كرفوتي فرمات أنا نما هم داتي كناف ويتك أبتيك على إنسان دبنو إما إجا دينك ديكو فاسونتاني إسلام ما تدور بؤورة bu'uura waan kana ittiin hiiku dhibdeen kun uummata keessaa ittiin bahu akka itti uummanni dandamatu yeroo kamuu qaala'insa jireenyaa keessatti islaamummaa maal akka kaa'e wal barsiifnaa kanaafuu akka daa'iitti akka nama amantii islaamaatti nama affeerutti islaamummaatti nama waamutti itti dubbannu islaamummaan jireenya kanaafuu waan ija diinagdee yookiin ija saayinsii diinagdee qofaan keenyu miti islaamummaa furmaata qaba jechuun ni barbaada. Ittaan suudhaan immoo gaafeetti na gaafatti irratti ani ogeessa diinagdeetii miti akka qorannoowwan addunyaan lafa keessa qoradheetti ilaaletti qaala'insa jechuun meeshaa qaala'uudha moo mallaqni du'uudha jecha irratti irra hedduun warri qorannoolee waan kana irratti gaggeessan daldaltoonni addunyaa akkasuma saayinsiin baankileen addunyaa akka lafa kaa'utti qaala'insa jechuun qal'ina mallaqaati mallaqni huqqatu mallaqni du'u humna fixatu fakkeenyaaf si kaahee torbee tokko duraati fayyaa qabdaa kiiloo 30 lafaa kaasuu dandeessa waan humna qabduuf torban tokko dura fakkeenya qaamni kee fayyaa qaba humna qabda kiiloo 30 kiiloo 50 60 lafaa kaasuu dandeessa akka kiiloo 100tti boodarra torbee makana keessa dhukkubsattee humni kee bu'e boodarra kiiloo san ni kaasa jettee itti dhuftu kiiloo san kaasuu dandeessu asitti amma kiiloon 30 duraati garuu maaltumma hir'ate laafina keettu kiiloo kana kaasuu dadhabe kanaafuu diinagdeen qaala'insa jechuun harka ol aanatti meeshaan gabaa keessaa dhabamuu osoo hin taane mallaqni meeshaa gabaa keessa jiru bituu dadhabuudha fakkeenya mallaqni kee waggaa 5 irraa 1,100 waa 100 bitee hojjennu har'a immoo 1,100 waan lama bituu dadhabuudha qaala'insa jechuun isa kana yeroo gargaree immoo waa dhabamuun qaala'uu ta'u hin ta'u. Sababni isaa amma fakkeenya meeshaan yoo gabaa keessaa wanni tokko yoo xiqqaate hin qaala'a. Wanni tokko yoo baay'ate immoo irra kasa. Kanaafuu dhiheessii gabaa irrattis oomishtummaan gabaa keessatti dhiyaachuu yoo hir'atellee qaala'insa fida. Waan gabaa keessa wanni dhabame waan qaala'uuf wanni baay'ate waan rakasuuf jechuudha. Tole qaala'insa kana maaltu jalqabuma isaa maaltu dhaluu danda'a? Haati isa deettu maali? Gadaamessi qaala'insa dhalu tokkoffaan rakkina ilma namaati harka isaati gocha ilmi namaa walirratti dalagu yakka inni walirratti raawwatu addunyaan rabbiin qaba bar kawaan addunyaan kun dalagu ilmi namaa kun dalagu hunda irratti gatii namaa kafalu qaba har'a nuti isa arguu dhabnullee inni gocha dalagamu harka kiisii namaa seenee hatu baankii seenee hatu gabaa ummataa keessa seenee hatu rabbiin arga hundarratti immoo deebiin hundi akiraan jiru gaafa asirraa galle qofa hin jiru asirratti dhandhama deebiin hedduun asirra akka dhandhamamullee jira
akkuma rabbiin qur'aana keessatti dubbatu ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وان دلنا ما راوتين ركني أرضي في لفرت اللي بشان كيست اللي مدتي جرا ربي كنافو قدان يكي قدان الدنيا اللي ما أردت راوته بلا الدنيا كانت سببني يك بني آدم جتش أتجت أنجب gabaa addunyaa keessa dhiibbaa qaba qaala'insa keessa dhiibbaa qaba gochi ati raawwattu gabaa keessatti raawwatu yookiin namni biraa raawwatu gabaa addunyaa irratti dhiibbaa qaba harkaan dalagata jechuudhaan qaala'insa harkumaan dalagata jechuudha kanaafuu gadaamessi qaala'insa dhalu tokkoffaa yakkuma dhala namaati kana keessatti immoo kullu raziyyatin wa kullu baliyyatin sababu hadhambu wa kullu zambii rakkoon fitnaan qaala'insi diigamiinsi min gharqin wa harqin wanni socho'iinsa kirkira lafarraa qabee hundi isaatu maasiyaadhaan gabbu'a. Rakkoon fitnaan hundi lafarraa ka'uudhaan immoo toobaadhaan ka'a. ما نزلت مصيبة إلا بذنب ولا رفعت إلا بتوبة جدا عمر بن الخطاب يكي فتنان چنكان كمو مصيبة دچرت وجتمون قد يبقى جدا كإتين كأمو نمني أرارمو قران إساق الله ربي ولتدي بقول أجل كان هندك يستاكن تلو مو هنغفر رتي وان فكينيا على إنسى الدنيا كانت لو كيسا أكا سبباتي توقفان ورانا ورانا الدنيا كي يكون فكينيا ورانا الدنيا توقفا لما فا حق هرقاتي سببك على إنسى جرينيا كانت أجر فكينيا جرمان يوفرتي ورانا الدنيا لما فا بودا جرمان ساقا موتما نازيتين هتلر المنما قرا نما مليون hedduu fixeedha miliyoona isaatu daangaan qabu garuu miliyoona jahaadha gariin haga miliyoona 40-50 illee kalaqqa jira haga sadarkaa sanitti biyyi waraanaan diigamurraa diinagdeen biyyaa oomishtummaan biyyaa dhukkeen irraa ka'ee sababa diinagdeen biyyaa kan jiineef biyya mallaqa baay'istee maxxansitee jarman mallaqni baay'atee maxxanuun immoo biyyoota keessatti dhiibbaa hamaa fida kanaafuu fakkeenya lola addunyaa tokkoffaa lammaffaan balaa addunyaa kanaa hagar'aatti dhalli namaa baadhataa jiru ta'uu kan namoonni qorannoo addunyaa irratti gaggeessan ni beeku seenaallee beeku. Gara dhiyeenya as dhiyeessinee yoo ilaalle lolli Raashiyaa fi Yukureen gabaa addunyaa raasuu keessatti humna guddaa fide. Fakkeenya yoo fudhatte Raashiyaan addunyaa keessaa boba'aa dhiyeessuudhaan akka addunyaa sadaffaratti argamti. Paarsantaa 11 boba'aa addunyaa kan addunyaa irraa waraabattu baajaajii fi motorsaayikilii nuti ittiin sochoonu dhiyeessii Raashiyaan addunyaadhaaf raabsitu. Gara nyaataatti yoo deebine qamadiin addunyaa tanarraa paarsantaa ol aanaa paarsantaa guddaa addunyaa tanaaf kan dhiheessu Yukureen. Paarsantaa 10 jedhama akka qorannootitti. Sababa jarri lamaan wal waraanuu eegalanirraa boba'aan Raashiyaan duraan dhiheessitu hirra guddaa waraana biyyattii isii keessatti gaggeeffamu cufuuf san uwwisuuf gabaa dhiheessi addunyaarraa sassaabattee ganda keessatti deebiste. Yukureen oomishtummaan biyya isa achi buqqa'uu fi namni biyya keessa deemee hojjetatuu dadhaburraa qamadiin addunyaa paarsantaa 10 hir'ate. Gabaa addunyaa irratti qamadii irratti paarsantaa 30 irraa haga 50 dabalee jedhan. Gatii. Kanaafuu daabboon ati Finfinnee fi haga Niiyoorkiitti nyaatamullee qamadii biyya Yukureen irraa dhufu jechuudha. Gabaan addunyaa akka hidda qaama namaati. Hiddi qaama kee keessaa hiddi tokko yoo miidhame qaamni kee kun guutuun lolaa bula. Miidhamee hin laafa. Waan mataan si bu'aafatee fakkeenya qaamni kee guutuun laafa jechuudha. Bashannanee seeqatuu hin danda'u. Bashannanee seeqatuu hin danda'u. Ammallee akka muka hidda muka tokkooti. Mukni tokko hiddi tokko yoo cite mukni sun hin goga. Gabaan addunyaa bakka takka yoo miidhame gannanaa fi safiinati waahid. Addunyaan tun doonii takka keessa jirti. Akkuma rasuulli rabbii addunyaa guutuu doonii takka fakkeesse. Warra jala qubatuu fi warra gubbaa qubatu. Warra jala qubatu ol baanee bishaan dhuyne yoo jedhee warri gubbaa qubatu baata yoo jedheen furmaan isaan qaban maali? Doonii jalaan uru. Uratanii bishaan fudhatu argachuu danda'anii bahu. Gaafa doonii jalaan uran. Bishaan doonitti. Kanaafuu rasuulli warra ol bahuu barbaaduuf yoo karaan hin kennamne. Warra doonii cabsuu deemu. Yoo hin dhorkine dooniin guutuun warra jalaallee warra gubbaallee walumaan dhawaman. Qaala'insa kana keessattuu warri ol jiru warra gadii gargaaruu qaba jechuudha. Warra gadiillee warra ol jiru gargaaruu qaba. Hiyyeessi dureessa malee jiraachuu hin danda'u. Dureessi hiyyeessa malee jiraachuu hin danda'u. Mana ijaaraa hojjettee har'ati. Kadhoqqee dhiiturraa qabee borokkeetti siinaa qurraa eegalee mismaara tumurraa eegalee namoota meeqaatamtu mana ati ijaartu tokko charraa nama meeqatu razaqama. Akkan akka rabbi siistama rizqii wayita kaa'u fakkeenyaaf sihii baajaajii keessaa bu'u jiru sibiilli baajaajii qabee huccuu kee tarsaasa.
huccuun kee tarsa'e ati huccuun tarsa'uu sirrifachiisa. Garuu rabbiin siistama kanaan rizqii nama biraati baasaara. Namtichi nama huccuu hodhu. Nama huccuu hodhu rizqiin bahu jira baajaajiin huccuu kee tarsaase. Fakkeenyaaf mana hammaa shintibeetii mana fincaanii ganamaa galgala fayyadamtu guyyaa tokko dhufee utaalloo qufaan si dhaha. Eenyu rizqiin bahaa jira namticha kiniina yookiin dawaa yookiin marfee qoricha gurguru. Siistama akkana ol keessa kaa'e rabbi rizqii. Siistama ittiin kaa'u jechuudha. Kanaaf gabaa addunyaa keessatti qaala'insa hamaa fiduudhaan sadarkaa tokkoffaa irratti waraanaa fakkeenyaaf biyya Suudaan yoo fudhatte ollaa keenya jirti. Haga waraanni eegalamee fi as waliigala qaala'insi dachaadhaan parsantaa 300 dabalee fakkeenyaaf Venezuelaa yoo fudhatte bara 2000 irraa qabee haga bara 2016 yookiin bara 2024 amma jirru 25 amma jirrutti Venezuelaan qaala'insi gabaa isii parsantaa 200 dabalee jedha. Amma Venezuelaa keessatti haga sadarkaa kiiloodhaan mallaqa waan tokko bitu baay'ee turraa jechuudha. Fakkeenyaaf muuzii kiiloo tokko itti bitu akkuma muuziitti mallaqa illee kiiloodhaan mallaqa illee herreega. Kiiloo haganatu muuzii kiiloo hagana madaala jedhanii kiilootti deebisan jechuudha. Akkuma Jarmanii seenaa keessatti biftuu Jarmanii keessatti faaya manaatiin dalagatan mallaqa ijoolleen fa'a meeshaadhaan ijaaraa turan jedha mallaqa seenaa keessatti bal'inni gatii dhabuurraa sababa waraanaa tokko waraana jechuudha addunyaa kanarratti. Waraanni akkasuma akkuma gabaa hedduu dhaabu yeroo baay'ee meeshaawwan yookiin immoo oomishoota addunyaa walitti deemtu addaan kutan keessaa inni guddaan beenzila fa'a. Beenzilli immoo bakka takkaa dabala jechuun warri geejjibni galaanarraa geejjibni qilleensarraa kun hundi isaan dhaabataa kun mee akkamitti ilaalama? Kun beekamaadha. Qabxii qaala'insa jireenyaa addunyaarra dabale keessaa amma namni gariin maal se'a biyya Itoophiyaa biyya teenya qofatu qaala'insaan addunyaarra rakkataa jira sallaa. Qaala'insi dura dursoo biyyoota gurguddaa rukute. Daata addunyaa laala. Awwala jalqaba Raashii irraa qabee Yukureen irraa qabee fakkeenyaaf Turkiin parsantaa 50 du'e mallee isii Turkii mallee isii akka malee ol ka'e. Qaala'insa ol ka'insaan mallaqee baay'atee meeshaan gabaa keessaa xiqqaatee akka malee qaala'e gatiin parsantiin ol dabale. Kun hundeen isaa tokko boba'aan addunyaarra dabalu. Boba'aan har'a dhiiga sadan jechuun ni dandeenya fakkeenya waan dhalli namaa ittiin jiraatu. Dhiigni tokko bishaan dhuyinuu kadacheen dhuydu horiin biqiltuun dhuydu. Ka jireenya ta'u jechuudha. Waan ardiin ta'e ittiin adda taatu keessaa lammaffaa dhiiga qaama namaa keessa deemu. Kanaan jiraatan. Illee jireenya. Dhiigni sadaffaan boba'aadha. Boba'aan wantoonni socho'u kun guutuun. Keessattuu ikoonoomii wal qabatee. Ikoonoomii wal qabatu. Ikoonomiin immoo nyaataa wal qabata. Gatiin boba'aa ol ka'uudhaan doonii waan baadhatu irratti mallaqa dabala. Xayyaarri waan oomisha fakkeenya biyya alaarraa galchu biyya keessa biyya alaatti dabarsu irratti gatii dabala. Haga sadarkaa baajaajii fi mootoraati biyya keessatti yaabbattu irratti gatii guutuu dabala. Oomishni addunyaa dhihaatu gabaa seenu hundi maal yaabbata? Geejjiba. Boba'aan dabaluudhaan immoo oomishtummaan dabala akkasitti qaala'insa jireenyaa keessatti. Oomishaalee hedduun isaa beenzilaan wal qabata. Aywa. Akkasi. Sababaan lamaan kanatti gabaabsinamu sababaalee biroo kaasuu sababni biraa hedduutu jira. Akka fakkeenya gabaabsinee yoo bira dabarre haga keessattuu waggoota 40 asitti qaala'insa addunyaa maraatu akkuma addunyaatitti maraatu keessatti dur namni mallaqa xiqqaadhaan waan baay'ee bitata addunyaa tana keessatti. Har'a fakkeenyaa Saudi Arabiyaa fudhatte waggoota 7 as vaatiin parsantaa 15 dabalee parsantaa 5 irraa ka'e jechuudha. Fakkeenya kaardii birrii 100 guuttadhe yoo jette kariyaala 100 fi 15 galchite jechuudha. Qaala'insa Saudi Arabiyaa irraa parsantaan isaa lama garuu akka qorannoo baranaatitti parsantaa lamaaf tuqaa wayii qofa dabalee malee baay'een daballe garuu addunyaa guutuudha. Kana keessa tokko waggoota 5 as kan addunyaa tana rukute tokko koronaadha. Qaala'insa addunyaa bakka sochoose koronaan xayyaara bal'isa samii dhaabee markaba addunyaarra deeman. Bahar addunyaa keessa socho'u ilmi namaa warshaalee oomishtummaa walqixxii nama adda facaasee ilma namaa silaa addunyaa kana nama addunyaan tuni mallaqni qabeenyi warqiin utubaan ardii kana ilma namaati. Koronaan immoo kallattiidhaan kan inni rukute ilma namaati. Koronaan dhibee fayyaa qofa osoo hin taane dhibee diinagdee addunyaa kanaa ture. Warshaan inni cufe xayyaarri inni dhoorke sochiiwwan addunyaa wal keessa deemee ilmi namaa dalagatu dhoorke. Yeroo muraasaaf ji'oota muraasaaf dhooge sun haga har'aa madaan qaawwi inni dhiisee deeme haga har'aa qaala'insa san cufuu hin dandeenye. Sababa koronaatiin Ameerikaan fakkeenya akka diinagdeen hin miidhamneef uummanni hojii dhaabe manatti gale. Oomishni ka biyyaa guddataa fuddataa kan ittiin deemu oomisha guyyarraa uummanni hojjetu. Uummanni waan xaragamee gara manaa ol dacha'eef
Diinagdeen biyyaan bu'iniif Ameerikaan mallaqa maxxansite. Mallaqni oomishtummaa malee maxxanfamu waan baay'atuuf gatii fixata. Miidhamni hatta Ameerikaa yeroo san haga sadarkaa maaskii afaanii godhatan dhabuu fi addunyaan akka nu gargaartu jechuu gargaarsa Doonaald Tiraamp dubbataa ture. Haga sadarkaa Somaaliyaan deeggarsa maaskii godhaafii turte jechuudha bara san keessatti. Kanaaf koovidiin yookiin koronaan addunyaa kanarratti dhiibbaan inni kabale haga biyyoonni keessattuu biyyoonni xixiqqoon naannoo Afrikaa fa'aa jiran giddugala bahaa kana keessa jiran haga amma dandama san keessaa bahuu hin dandeenye jechuudha. Tokko kana inni biraa wanni qaala'insa addunyaa dabalu inni tokko ribaadha. Ribaa jechuun akka afaan Oromootti dhala jechuudha. Mallaqa dhalaa. Faayidaa mallaqaa jechuudha. Mallaqni mallaqa dhaluu bu'aa mallaqa irraa argamu karaa seeraan alaatiin jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti wantoota Rabbiin fa'adhanuu biharbin min Allah waraanni Rabbiin irratti bane diinagdee keessaa akka Rabbi waraana irratti bane narraa quba qabaadhaa isin rukutaa ka jedhe Rabbi dhimma ribaati. Ofii kallattiidhaan. Fa'adhanuu anumarraa waraana eegaa jedhe Rabbi. waraanni kun akiraa qofaa miti duniyaa gubbatti yamhaqu Allahu riba ويربي الصدقات يمحق الله الربا ربي والربا هجتني بي ربا دلدلت دلان سجوت ربي ركوت سيناك يستي وراني الدنيا ها سبب إلمنا مات أمالي بيوت فكين روم فد هر روم الدنيا قبا إمباري روم الدنيا كيسا دو إجر واني روم أجيس الدنيا كيسا لكي ألا لك إفتي كفلو دبو دان دينين إرغالي سيناك يستي سلا إمباري إيراتوري الدنيا كان راساتوري الدنيا كيسا دبام سيسيج هر مكما جرتي مالي سياسة الدنيا كيسا دوتو ملك الدنيا كيسا دوتو بي ربان دلدل تو أكا بيومات لما ننفا قفامي ربان يوكين دلي كروكو توجو دلي توقفا بركة قبينيا كيسا فودا ورقاتا تو كيسي سيقوتا مالي أكاونت رم مليون بليون لكوفتا مالي كيسي سا زيرو بينما ملك دلات دلدلو ربي كبان إسا قد مات نما ملك دلات دلدلو بودين إسا يوم رسول ربي مال جدي ما كثر مال أحد بالربا إلا مآله إلى قلة نمنك أبيني إسا دلان قبتي قدتي بودين إسا يوم النبي محمد صلى الله عليه وسلم كركيري لفا لكم الدنيا رتي مقا إسان بيني ويرا برينتي دو وما مقولو سببني إسا ربان كان لاتي كما إنما ركوتوجي نكراغ بابت تقفا ربان ومشتم الدنيا أجيسا سبب نساء ملك أبو توكو نم توقفو دي بانكي تنكا بانكي كي ستي ملك ومتو ملك أدالا سلاهون دي تمال قد شوكبا ملك أسانتو هجي أوما هجي سانتو بالريفدا هجي سويتاتي تفكينيا انفستمنتي إلمنا رب قد شو ديسي ملك نملبكم قفا دلقو يتشو غافا كان كروبا أنو أكمل ميدا ما يتشو غاف كان أباك أبينيا قفتو فيدم أبا ملك أسان قفتو بانكي ملك أنك بري دلو قفا سلا برين سو أوميشا دلو قفا قبهي غافسان ورشاباني أوميشا دلو كيستي قامتكو لما قفا سنتين قاما بايس كيسا فيدم غافا كان أمو كيسا ميدا أموني كيسا فيدم منجر أباك أبينيا تايمالي أباك أبينيا قفا إلمي نما سدر كاسا دي قفا هي سجالي جالي جرو giddu galeessa kan jiru warroota abbootii qabeenyaa yookiin sooreyyii gurguddoo jedhamu. Rabiyaan kallattiidhaan nama lama rukuta. Hiyyeessa abbootii qabeenyaa caala yookiin daldaltoota ol'aanoo caala. Warra hiyyoolee karaa alkallattiitiin riba abbaan qabeenyaa yookiin namni tokko daldalaan tokko liqeeffatu kafala. Fakkeenya tokko sii kaha warshaan tokko liqii dhalaatiin baankiirraa liqeeffatee hojii eegala. Liqaan dhalaa ammoo waggarraa waan dabaluuf oomishtummaa irratti dabala oomisha baasu irratti fakkeenya faabrikaan daabboo tokko hojjetu dhalaa yoo jalqabe sababa dhalli dhalaa deemuuf daabboo dur birii 10 ture fireen tokko birii 15 godhee gurgura gaafa kana hiyyeessatu kafalaa jira dhala san kafala liqeeffanne hiyyeessa garuu liqii namaa kafala inni bitataadha jireenyi isaa jiraataa jira fe'a addunyaa irratti kan ta'u fe'a hiyyoolee akka ta'u tokko dhala ammallee dhalli miidhaan inni fidu mallaqni garee muraasa qofa jidduutti taphatama. Fakkeenya akka istaadeemii siikaa. Istaadeemiin 100 taa'ee ilaala uummanni. Uummanni kun guutuun kubbaa ilaala. Namni kubbaa walii keenya jennu. Gareen tokko waliin meeqa? Nama 22 qofatu kubbaan taphata. Miliyoona 100,000 kan istaadeemii jiruu fi kan televizyiinii irraan miliyoononni tapha kubbaa ilaalu immoo
tapha kubbaa namoota carraa tuquun argatu. Carraa tuquun argatu. Yoo tasa dhiitee dogongoree namni wayii irra buuse malee aktirraafii fi harcaatii abbootii qabeenyaa qofaan jiraata jechuudha. Akkanuma dheebotaniitu achuma akkana jala godhatu yoo ta'e malee mallaqa habtaamiin qabu jala kennuuf akkuma fooqii ilaalaa deemuu kana jechuudha. Fooqii namaa laaluu, hoteela namaa keessa laaluu, konkolaataa namaa laaluu akkanumatti ilaalaatiin homa garaa isaa qofaaf jiraatee duniyaa tanaa deemu huccuu takkitti jijjiiratuun isatti ulfaata. Qursii nyaataa waa'ee misaa yaaddaa akkanatti qabeenyi nama muraasa qofa jidduu deebi'ee namni muraasa qofa ittiin taphata jechuudha. Gaafa ribatti deebi'an. Ribatti deebi'an. Hayyee sababaan biraa fakkeenyaaf sababoonni hagammatti kaasan hedduun isaa dhuunfaa yookiin immoo daldaltoota waliin qabatu daldaltootaa fi yookiin immoo jiraattota yookiin immoo qaama hawaasaa kamuu sababaa qaala'insa keessatti akkamitti ta'uu danda'a? Kun kallattii hedduun laalama. Islaamummaa keessa sifaatu tujjaari muslimiina amaloota daldaltoota islaamaa jedhanii ulamaa'ni hadiisaa fi quraana keessaa cuunfanii amaloota daldalaan muslimaa tokko qabaachuu qabu lafa kaa'an. San keessaa tokkoffaa rabbi sodaatuudha. Soba godhu gashi shawwadaa kan jedhamu kana ummata sobuu irraa fagaachuudha. Ammallee meeshotii kwaalitii hin qabne akka waan inni kwaalitii tokkoffaa ta'etti gabatti dhiyeessuudha. Dhaadheessuudhaan jechuudha. Miidiyaa gubbatti kallattii adda addaatti akka fakkeenya taappeellaa mana nyaataa tokko itti ilaaltu waan achirra jiru ol seenti hin jiru mana keessa. Jechuun taappeellaa uumamatti waan mana nyaataa jiru fakkeessuuf gochuu hin dandeessa. Garuu immoo haqiiqara dhaabbachuu qaba dhalli namaa ilmi namaa. San keessaa tokko qabxii ihtikaaraati. Islaamummaa keessatti daldaltoonni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka ulamaan islaamaa cuunfanitti gosoota 58 siistama gabaa keessa akka Rasuulli harama godhan. Siistamoota gabaan ittiin du'u kan qaala'insi ittiin ol ka'u kan ilmi namaa ittiin maraatu gabaan ittiin maraattu 58 ulamaan cuunfanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harama gochuu irratti ulamaan walii galan. Saayinsii guutuu jechuudha. Saayinsii guutuu. San keessaa tokko qabxii ihtikaaraati. Ihtikaar jechuun habsu sil'ati biniyyati tijaara. Meeshaa gabaa keessaa bittee namni dhuunfaa yookiin dhaabbiin tokko dhaabbanni tokko yookiin namni abbaan qabeenyaa tokko daldalaan cimaan tokko mallaqa qabu gabatti gannaqee meeshaa gabaa keessaa funaanee haree golgachuudha. Magaazinatti ol galee itti cufuudha. Gabaa keessaa onsi. Gabaa keessaa onsu. Meeshichi suni meeshaa yeroo saniif uummanni lubbuuf itti hajamu. Ka uummanni filannoo bakka biraatii bitachuu hin qabne. Carraa uummanni itti haajamee uummanni itti bobahe kana fayyadamee gabaa keessaa meeshaa bitee yeroo uummanni bishaan dheebotutti bishaan uummata irraa hidhu jechuudha. Yeroo uummanni dukkana keessa jirutti mabiraatii uummata irraa hidhu jechuudha. Yeroo uummanni dawaa barbaadutti dawaa gabaa keessa fixu jechuudha. Fixanii awwaaluu. Yeroo uummanni lubbuuf waan san itti hajamu takka lammaffaa filannoodhaaf namni waan san bakka biraati bakka bu'aa kan arganne ta'u lama sadaffaa niyyaa gatii ol kaasee yeroo uummanni lubbuuf itti hajamu waan fedhe yoo inni irra kaahee gurgure uummanni carraa takka malee bitu. Itti taphachuu jechuudha. Uummata taphachuu. Ihtikaarri yookiin qabeenya kuusanii yeroo uummanni rakkate yeroo uummanni akkaan furmaata hin qabne gabbaasanii gatii ol aanaa gabaa keessatti taphachuuf godhu islaamummaa keessatti haraam. Inni maal fa'aa fiduu danda'a? Tokkoffaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sahih Muslim keessatti laa yaxtakiru illaa khaaxi'un man ihtakara fahuwa khaaxi. Riwaayaan lamaan kun sahiha. Namni qabeenya gabaa keessaa yeroo uummanni itti rakkate fuudhee dhoksu. Awwaalee yeroo uummata rakkisee gurguratu gatiin isaa bobe gabbaasee gurguru uummata rakkisee fahuwa khaaxi namni sun cubbamaadha Rasuulli. Yakka dalagee jedha Rasuulli. Fahuwa aafim yaani yakka guutuu qaba jechuudha namni sun. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam laa yaxtakiru illaa khaaxi nama yakka dalage namni qabeenya gabaa keessaa funaanee dhoysu yakkamaadha cubbamaadha Rasuulli.